Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii anis obboleettiin keessan nagaa kootii isiniin jedha kan hordoftoota Amboo YouTube taatan hundumti keessan nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota koo isiniin jedha akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadha galanni waaqayyoof haa ta'u an nagaa kootii isiniin jedha akkasuma wanni narraa qabadhee isinii dhufe fayyoo jaalalaan isinii qabadhee dhufe jechuudha namni fayyoo jaalalaan beekni hin jirtanii isiniin jedha. Egaa akkasuma fayyooni abbaa manaa ishii jiraadhaan edda wal dhabdee turteetti jechuudha. Turtee bubbulteetti jechuudha obboleettiin keenya. Sababni isaas maalidha? Obboleettiin keenya fayyoo jaalalaa yeroo duraa daa'ima qabdii turte. Daa'ima sana immoo dhoksiteeti. Daa'ima sana too abbaa manaa ishii kanatti jiraattu otoo hin himin itti heerumtee turte jechuudha. Innaa itti heerumtee jettu daa'imti suni. Egaa gaafa qanii daa'ima sana inni baree jechuudha. Innaa baree jedhu isaan wal dhabanii ammallee kunoo daafii daa'imittii sanaatti jiraan hidhamee jettee bo'aa jirti jechuudha fayyooni. Yaa obboloota koo kanarratti waan inni jechuu barbaade hordoftoota Amboo YouTube jireenyi taphaa miti bultiin taphaa miti jechuudha. Innaa bultii keessa galuudhaa deemtan tokko ilmoon keessanii bultii keessan sana hin caala jechuudha. Obboloota koo bultii isin godhachuu deemtan sana ilmoon keessan hin caala. Namni nama jaalatu waan mudaa kee hundayyuu faana si jaalata jechuudha. Ilmoo lubbuu qabdu dhoksitee gaa'ilatti ilmoo lubbuu qabdu dhoksitanii gaa'ilatti hin seeninaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya shamarranii keessattuu maaliif jennaan ilmoo waan hundumaati. Ilmoo waan hundaati. Waan hundaa caalti jechuudha ilmooni. Kanaaf fayyoonis amma jireenya ishii kan baxaabaxaa jiru daafii ishiinii dura ilmoo qabdu kana dhoksitetti jiruu ishii guutuun akkanatti baxaabaxamaa jalaa jira jechuudha hordoftoota koo. Kanaaf maaliin siniin jechuu barbaade kan sin jaalate sinaa jaalatu kan sin jibbe sinaa dhiisu hordoftoota Amboo YouTube kan taatan hundumti keessanii kan shamarran taatan kan dhiira taatanii jaalala keessatti soomni barbaachisaa miti jechuudha obboloota koo. Soomni barbaachisaa miti jechuudha jaalala keessatti dubbiin sobaa barbaachisaa miti. Qurxiif qurxii walitti himuudha dhugaa ishii walitti himuudha malee dubbii sobaa walitti himanii walitti heerumuun kunoo akkanatti jireenya namaa diigaa jechuudha. Jireenyi fayyoo har'a mataan ishii dhukkubaa jira jechuudha. Ani dhugaa rabbii jechuudha jiraanii abbaan mucaa sanaa baay'uma tokko isaaf obseyyuudha jechuudha. Akka jiraan godhutti akka jiraan ilmoo sanaan jedhutti jechoota inni fayyadamu jechoota namni sammuu qabu fayyadamu miti jechuudha. Jechoota mataa nama raasu jechoota aamilee nama cabsu fayyadama jechuudha. Anillee nan guddifadha moorraan du'a otoo hin jedhin jechoota aamilee namaa cabsu jechoota baay'ee qafaafii ta'e baay'ee nama sururu haasa'a jechuudha. Kanaaf maalan siniin jechuu barbaade bultiini kan rabbiin namaaf kenne gizee kamiyyuu hin dhabamu hordoftoota koo. Bultii keessatti sobni hin barbaachisu. Dhugaa jirtu himanii walitti dhufuudha. Dhugaa jirtu himanii walitti heerumuudha. Bultii keessatti ebeluu naa jaalatu jedhanii soba itti himanii itti heerumuun hin ta'u ilma dhiiraatti. Kanaaf jiraanii waan inni godhe kuni baay'ee waan nama sururu ture. Namichi amma kanayyuu abbaan mucayyoodha. Abbaan meetii obsa guddaa qaba. Obsa nama qabuudha jechuudha. Nama barate nama obsa qabu ta'eeti malee akka inni akka sana daa'ima sana godhutti qaatamanedha sabuusaa jechuudha hordoftoota koo. Kanaaf dogoggora akkanaa obboloonni dogoggora akka fayyoo kana keessa jirtan adaraa keessan obboloota koo jechuudha. Waan lubbuu qabu dhoksitanii hin dandeessan waan lubbuu qabu hin dhoksinaa. Ilmoon keessanii amaanaadha. Ilmoo keessanii dhoksinaa jechuudha obboloota koo. Kanaaf dhiiraan jaalatamuu jettanii bultii godhachuu jettanii bultiin ilmoo faanas godhachuun hin hafuun godhattan obboloota koo jechuudha. Kan sin jaalate ilmoo keessan hin jibbu jechuudha. Inni amma maaliif na dhoksiteedha jechuudha kan inni akkasitti aare. Garuu immoo haa ta'u malee ilmoo duudaan homaan goone haadha kan dhokse waan ta'eef ishiinis dogoggoraa. Kun immoo namni foonii tokko ni dogoggoraa. Dogoggoruun kan jiru waan ta'eef hin dogoggorama. Garuu ilmoo koo kana nan guddifadha moo irraan du'a moo kana assaabee dhiifama godhuufii qabaa ture jechuudha. Inni garuu dhiifama hin gooneefi hordoftoota koo sabiskiraayib